Oke, Bismillah, Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah. Maqaan koo Yoonaas Baqqaleen jedhama. Amantiin inni hordofu amantaa Islaamaa. Rabbiin tokkicha, Rabbiin naman ta'uu, namni illee Rabbi ta'uu hin danda'u jedheetiin amana. Inni fakkaattii hin qabu, inni hin dadhabuu Rabbi jedheetiin amana. Uumaan inni waaqaaf lafa uume kuni Allahan tokkicha jedhee nama amanu. Amantiin illee amantii Islaamaa malee amantiin jannata nama hin jiru jedhee nama amanu. Toppikiin irra obboleessa koo Bilaal wajjii qabannee jirru Yesuus Waaqayyo moo Waaqayyo miti waan jedhu macaafa qulqulluudhaanii wal qabsiisee yeroo kaasu jalqabarraa haa eegalumi asumaan Eegal yaa. daqiiqaa qabaddu ati macaafni qulqulluun qabaddu daqiiqaa qabaddu daqiiqaa kudhan jenneemi. Yaa heeno. Jalqaba macaafni qulqulluun inni samii fi dachee uume kun Waaqayyo tokko akka ta'e malee Yesuus Waaqayyummaa Yesuus dubbatu jedheetiin obboleessa kootiin falmuudhaaf ta'aa jira. Kana jechuun ragaa malee miti. Macaafni qulqulluun jalqabarraa kaasee hanga dhumaatti kan dubbatu Waaqayyo tokkicha inni fakkaattii hin qabu inni dhiira yookaan dubartii illee hin fakkaatu kan jedhu akka mata dureetti qabadheetini innis keessa deebii boqonnaa macaafa keessa deebii boqonnaa 4:15 irraa yeroo dubbatu akkana jedha. Macaafni qulqulluuni waa'ee Waaqayyo nama fakkaachuu dhiisuusaa boqonnaa 4:15. Kanaafis isin ofii keessanii fi of eeggadhaa isin gaafa Waaqayyo seenaatti ibidda gidduudhaan isinitti dubbate sana bifa tokkollee hin argine jedha. Isin fakkaattii waan tokkootiin bifa qixxame tolfachuudhaan karaarraa akka hin kaannee fi of eeggadhaa jedha. Bifa waan tokkollee kan dhiiraa yookiis kan dubartii jedha. Kana jechuun Waaqayyo bifa dhiiraa yookaan kan dubartii illee hin qabu jechuudha. Waaqayyo bifa dhiiraa yookaan kan dubartii illee hin qabu jechuudha. So akkasuma seerri Museetti kenname raajonni guutuun Waaqayyo tokkichummaa Waaqayyoodhaa akka lallabaniif lallabaallee kan turanii fakkaattii kan hin qabne kan hin dadhabne kan hin bugne Waaqayyo tokkichi suni keessa deebii boqonnaa 6:4 irratti dhagayaa Israa'el Waaqayyo gooftichi Waaqayyoon keenya Waaqayyo isa tokkichaa jedha. Jechi tokkicha jedhu kuni waa'ee Tringaadidha of keessatti hin qabatu jedheetiin sababni isaadha. Baayibilkaalii jalqabarraa kakuu moofaan yookaan baayibilkaalii kan jedhamee yaaman kuni waa'ee sadan tokkummaadha yookaan waaqayyummaa Yesuusidha of keessatti hin qabatu. Because Yesuus Kiristoosii abdachiifamee isa ture akka ergamummaatti Waaqayyo saba Israa'eliif hin kaasa jedhee duraan abdachiise. San Waaqayyo fidee uummata Israa'eliif akka mul'ise macaafni qulqulluun waan dubbatuuf argama waan qabuuf sanii fi akka macaafni qulqulluun jedhutti akka seenaan macaafa qulqulluun jedhutti beektonni waa'ee fakkeenya boqonnaa 8:22 irra jiru irratti yeroo koomentii godhanii Yesuus Kiristoosii waa'ee Yesuus Kiristoos akka dubbatamedha kan isaan ibsanii. So achirratti kan ibsame suni Yahweh created me jedheeti kan inni dubbatu. Waaqayyo na uume jedha. Uumamaa ta'uu isaadha kan mul'isu. So uumamaan immoo uumaa ta'uu hin danda'u. Waaqayyo nama hin fakkaatu. Dhiirallee dubartiillee hin fakkaatu jennee erga eegallee tokkichummaan Waaqayyoodha namaan kan hin fakkeeffamne ilma namaatti kan hin fakkaanne ta'uu isaa macaafni qulqulluun kakuu haaraadhaa hanga moofaattillee moofaadhaa hanga haaraattillee lafa kaa'ee jira fakkaattii akka hin qabne Waaqayyo. So waa'ee waaqayyummaa Yesuus yeroo lafa keenyu Yesuus Kiristoosii ergamaadha malee Waaqayyoo miti jedhee kan hin falmu baayibilkaalii macaafni qulqulluun bakka tokkottillee waaqayyummaa Yesuus kan dubbate hin argisiisu dubbatee illee hin argine ofii isaatiifis hin dubbanne even haati isa deessee illeen obboloonni isaa wajjin turan bartoonni isa wajjin turan bartoonni isaallee waa'ee waaqummaa Yesuus bakka takkattillee hin dubbanne. Kana yeroon isiniin jedhu Yesuus hojjetaa Waaqayyoo akka ta'e ergamaa akka ta'e malee waaqayyummaa Yesuusidha bakka tokkotti hin ibsine. So as deebi'ee Isaayyaas boqonnaa waa'ee amala waaqayyummaadha. Isaayyaas boqonnaa 40 irraa kaaseetiin
mee xiqqoo ishee ibsa gochuu barbaade. Boqonnaa 41 hanga 14tti namoonni 12 hanga 13 hanga 14tti kan jiru baasee isin dubbisa jechuudha. Akkana jedha, amalli waaqayyummaadha akkasi. Eenyutu humna hafuura waaqayyoo shallaguu danda'a jedha. Eenyutus waaqayyoon gorsee barsiisuu danda'a jedha. Eenyutu waaqayyoon gorsee barsiisuu danda'a. Inni eenyuun gorsa gaafata? Yaada ogummaa eenyurraa argata? Karaa qajeelaa eenyutu isa barsiisaa jedha. So waaqayyo inni kuni eenyumarraallee ogummaa hin baratu, barnoota takkallee hin argatu, uumamarraa qaama kamirraallee ergamootarraallee kan barnoota wayii hin argannedha kan dubbatu macaafni kun bakka kanatti. So Yesus Kiristoos immoo Luqaas boqonnaa 2 irratti akkana jedha. Luqaas boqonnaa 2 irratti barachaa akka guddate ogummaallee namootarraayis waaqayyoorraayis argachaa akka guddate dubbata. Lakkoofsa 52 baaftanii dubbisuu dandeessu. Yesus immoo waaqayyoo fi namootarraa ayyaana argachaa namummaadhaa fi ogummaattis hin guddata ture jedha. Kana jechuun Yesus Kiristoos qaamaanis ogummaadhaanis namarraa waaqarraallee namarraallee argachaa kan guddatedha. Maal isiniin jedhee gara Isaayyaas irratti waaqayyo eenyumarraallee ogummaa hin argatu, eenyumarraallee waa hin baratu, homtuullee karaa qajeelaa isa agarsiisu. So maal jechuu barbaade, waaqayyummaan Yesuusii asumatti gargar baasuu ni danda'ama akka salphaatti. Waa'ee namummaa isaa, waa'ee dadhabbii isaa, waa'ee nyaachuu isaa osoo hin haasawini barachaati guddate. Wanti inni barate kun immoo akkuma beekamu macaafa qulqulluu keessatti Yesuusii Yihudoota gidduudhaa barsiisota seeraa gidduu taa'ee barachaa akka guddate macaafni qulqulluun sirriitti lafa kaa'a. Maal barachaa guddate yoo jettan, waaqayyoo macaafni qulqulluun kun dubbii waaqayyooti jedhamee erga amanamee macaafa qulqulluu kana waanuma ofii isaatii dubbate deebi'ee namarraa barataa jedhanii yaaduun illee sammuu namaatti hin ulfaata takka jedhaadha. Waaqayyo inni samiifi inni ogummaa uume, inni nama uume, inni ogeessa uume kun immoo deebi'ee ogummaa wayii namarraa argata. Karaa namarraa barbaadee gaafata. Kana jechuun qaanfiidha. So akkuma gabaabaatti waaqayyummaa Yesus asirratti fixuun ni danda'ama, ajjeesuun ni danda'ama. Sababni isaa Yesus Kiristoos ergamummaa isaa malee waaqayyummaan isaa hin jiru. Yesus aangoo qabaa yoo jedhame malee aangoon inni qabu aangoo ergamummaa, aangoo nabiyyummaadha malee kan inni qabu aangoo waaqayyummaa hin qabu. Jalqabarraa isin yaadachiisa, waaqayyo dhiirallee dubartiillee hin fakkaatu. Waaqayyo dhiirallee dubartiillee hin fakkaatu. So waaqayyo inni dhiira dubartiillee hin fakkaanne sun, inni fakkaattii hin qabne sun deebi'eetu nama fakkaate jedhanii yaaduun gowwummaadha. Nama fakkaate jechuun yeroo hedduu obboloonni keenya kiristaanaadha. Nama guutuu waaqa guutuu nuun jedhan. Waaqa guutuudha yeroo nuun jedhanii namummaa waan namummaadha of keessan qabu jechuudha. Amala waaqayyummaa malee. Isinii galee namummaa malee waaqayyummaa malee namummaan isa keessa hin jirtu jechuudha. Waaqayyo guutuu yeroo ta'u. Nama guutuu yeroo ta'u immoo nama guutuudha malee waaqa guutuu ta'uu hin danda'u. Sababni isaa namni guutuun waa hedduudha of keessaa qaba. Akkuma isin argitanii jirtan waa barataa, ni guddataa, ogummaallee namummaallee ni dabalaa. Isinii galee waa hedduudha haajama. Namatti maalitti uumamatti haajama, nyaatatti haajama, ni dadhaba, ni rafa. So kunniin amala waaqayyummaa ta'uu hin danda'ani. So Yesus Kiristoos nama guutuudha yeroo nuun jettanii waaqayyummaa of keessaa hin qabu jechuudha. Lakki waaqayyo guutuudha yeroo jettan immoo namummaa hin qabu jechuudha. Amala namummaa hin qabu jechuudha. Yoo lakki amala lachuuyyuu qaba yoo jedhan immoo Yesus Kiristoos nama guutuudhas waaqa guutuudhas yeroo jedhanii ni nyaata, hin nyaatu, ni du'a, hin du'u, ni dadhaba, hin dadhabu jechuudha. Kana jechuun gowwummaa of gowwoomsu malee waan nama amansiisuu danda'u, waan sammuun namaa qeebaluulee danda'u miti. So karaa argama Yesus Kiristoositti yeroo deebinu macaafni qulqulluun waa'ee Yesus Kiristoos yeroo dubbatu uumama dura akka uumame, uumama kana hundumaa dura akka uumame Proverbs irratti illee dubbatamee jira, Qolosaayiis irratti illee dubbatamee jira.
hatta umalee uumama hundumaa dura Yaahawween na uumee jedha. Yaahawween kun immoo Waaqayyo isa tokkicha san. Isa Museedhaa fi seerri kenname isa kana malee namni kana waaqessu waaqa biraa namni waaqessu haa ajjeefamu Israa'el keessaa haa balleeffamu. Asumaanuu namoonni kiristaanaa akka gara Israa'el hin dhaqne isiniin jecha maal jechuu barbaade ajjeefamtachuu kooti. So macaafni qulqulluun akka jedhutti Yaahawweetu na uume jedhaniiti na uume jedhaniiti Yesuus Kiristoosiin itti hiikanii jechuudha. Maal fakkeenya boqonnaa 8:22 irratti na uume jedha. Yeroo akkas jennu na uume jechuun na tolchee na bitee jechi afaan Hibruu sanatti qaanini jedhu suni na tolchee na bitee waan kanni hiika akkasii kan of keessaa qaba malee qaamni bitame kun qaamni tolfame kun qaamni uumame kun immoo Waaqayyo ta'a jedhanii yaaduun I don't think so. Akkasitti waan yaadamuu danda'u natti hin fakkaatu. So obboleessi kiyyatti fufuu dandeessa gara fuulduraatti immoo gana ragaa dhiyeessuu danda'a. Inshallah daqiiqaa haftu itti dabaladhuutii fayyadami. ati taraaki munaa qabii daqiiqaa. Anis ragaa agarsiisaa naasaa gatiin ta'eefi. Anyways. Okay. Jalqabdee taaqabu. Yoon asirra gahaan jiru actually. Neetworkii dha moo? 29 irraa eegalte waan ta'eef haatu sharsii qabeen jira. Ayyeesh. Jalqabeeraan illee addanaati. Okay. Nagaan Waaqayyoo irra deebiisaniif haa baay'atu. Ayyaanni faraada Waaqayyoo sanittiin irratti obboloota kiristaanaas taatan obboloota Islaamaa of biraatii qabnu. Karaa mana kiyyaas taatanii karaa mana xalahaa irra teessanii warreen jirtanii. Nagaan isiniif haa baay'atu. Akkuma argitan hundi keessanii wantoota lama irratti hundaa'ee lama yoo akka inni haasa'e Yesuus Kiristoos waaqa miti kan jedhu irratti hundaa'uudhaaf kan inni dubbate jechuudha. Thank you so much. Wanta mammaatti haasa'ame hunduma isaa kiristaanonni kan isaan amananii jira. Hunda isaayyuu macaafa qulqulluu keessaa innatti dubbiste hunda isaa kiristaanni amanu to be honest booddee reflection irratti nan hojjedha. Eniyaas garuu karaa dogoggoraa hiiktanidha kan jiru jechuudha. Ishi iddoo tokkotti dubbiseetanii walii wajjiniin irratti inni eegalla. Kanan dubbisu Yohaannis Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 39 kaasee isa jiru nan dubbisa maqaa Yesuusiin akkana jedha. Maal jedha? Caaffata qulqullaa'oo keessa jireenya bara baraa qabna jettanii waan yaaddaniif caaffatoota hin qortu. Caaffatoonni sun immoo anaaf dhugaa hin ba'u. Haa ta'uyyuu malee jireenya akka qabaattaniif gara koo dhufuu hin barbaaddanidha. Kana haasaa jiru Yesuus Kiristoosidha. Caaffatoota keessa jireenya barbaaddu. Jireenya barbaraa barbaaddu. Garuu caaffati sun hundinuu waa'ee koo haasaa gaafaan qaamaan dhufummoo isinii na fudhachuu hin barbaanne hin jaallanne isin jalqabumayyuu jireenya hin barbaaddanii kan jedhu kan of keessaatii qabudha. So iddoo kanarratti akkuma islaamotaadha hundi isaaniiyyuu jireenya hin barbaadu jireenya hin fedhu sabni kun jireenya baay'ee barbaadu turanii jireenya Yesuus bara baraa hin hawwu turanii garuu gaafa jireenyi bara baraan suni dhufuu hin simanneeni hin fudhanneenidha. Sababiin isaa maaliifidha? Gaaffii islaamonni har'a kaasanidha. Akkamitti Waaqayyo haala kanaan dargaggeessa wayii ta'e akkamitti dhufa isa jedhurraati kan ka'edha jechuudha. Sababni isaa akkuma kanaadha. Sababni isaa maalidha? Jalqabuma irraatii kaasnee waa'ee keezii Yesuus Kiristoos kana gaafa haasofnu wanti nuti hubachuu qabnu maalidha? Daddafee haasa'uudhaafi dhalli namaa kufaatii cubbuudhaan gaafa kufee cubboo hojjetee Adaamiif waan cubboo hojjetanii sana booddee Waaqayyo wajjiniin gargar bahanii macaafa qulqulluu irratti akkuma barreeffamee jiru jechuudha. Boqonnaa 3 irratti boqonnaa 3 lakkoofsa 15 irratti kan si keessaatii ba'u mataasa si goyyomseera yookiis mataa buufaa sanarra hojjetaatiin jedha which is in a sense of metaphorically kan inni haasaa jiru waa'ee Yesuus Kiristoos akka inni ta'e kommentoroonni hundinuu kan hiikanii nunis kan itti amannuudha jechuudha. So maalidha namni cubbee kun akkamittiin kan inni gara gooftaa Yesuusitti yookiis gara Waaqayyootti kan inni deebi'udha. Sababiin isaa
cubbuu namni qabu hundinuu yakka kan qabu hundinuu maal ta'edha? Roomee keessatti Roomee boqonnaa 6 lakkoofsa 23 gaafa dhanii dubbisnu asuma irratti akka argaa jirtan jechuudha. Namni cubbuu cubbee hundinuu gatiin cubbuu maalidha? Du'aadha. Waaqayyo garuu maalidha? Qulqulluudha. Phexros isa jalqabaa boqonnaa 1 lakkoofsa 15-16 irratti dhattanii ilaaluu dandeessu. Akkas jedha inni isin waame qulqulluu akkuma ta'e isin adeemsa keessan hundumaan qulqulloota ta'a. Ani caafata qulqullaa'aa keessatti ani qulqulluudha waan ta'eef isinis qulqulloota ta'a jedheera. So dhalli namaa sababa cubbuu isaa maal ta'e cubbuu ta'eera. Cubbamaa ta'eera. So gara waaqayyo isa qulqulluu kana dhufuudhaaf maal ta'uu qaba? Qulqulluu ta'uu qabaadha. So iddoo isaatti deebi'uu qaba. Iddootti jalqaba waaqayyo isa uumee turetti deebi'uu qabaadha. So kanaafiyyuu dhalli namaa kana akka inni argatuuf qulqullummaadhaan akka inni jiraatuuf sababa cubbuu dhala namaa kakkumoofaa keessatti wantoonni hedduun godhamaa dhufaniirudha. Innis kan inni agarsiisu gaadidduu isa dhufaa jiru yookiis immoo waa'ee Yesuus Kiristoos akka inni dubbatu Lewwota keessatti wantoonni ta'aa turan hundi isaanii falmii dhiyaataa ture. Hundi isaanii waa'ee Yesuus Kiristoos akka ta'e hundi namaayyuu beeku jechuudha. So maaliifidha kun hundinuu kan inni ta'u? Yoo inni tokko sababa cubbuu namaa maal ta'uu qaba? Namni sababa cubbamaa ta'e namni maal ta'uu qaba? Du'uun hin malaafidha. So Yesuus Kiristoos maaliifidha kan inni nama ta'ee dhufe? Waaqayyo kun nama ta'ee dhufe kan inni nun jennee amannu sababa cubbuu dhala namaadhaafidha. So sababa cubbuu bilaali Yesuus Kiristoos dhufee du'eedhaadha. Waaqa ta'etu jiru dhufee du'ee garafamee fannifamee du'eedhaadha. So inni tokko du'uudhaan inni tokko akkamitti dhiifama argata isa jedhu irratti amantaa kiristaanaa qofa osoo hin taane amantaa islaamaa keessatti illee wantoonni akkasii jirudha. Fakkeenyaaf Saahih Musliim 2767 diirratti akkana jedha. Sababa cubbuu islaamotaa kiristaanotaanii akka inni gara si'oolitti gadi ergee isaan gubu Saahih Musliim irra jira. Akkuma kana iddoo addaa gara ammas 2767 irratti illee sababa cubbuu warra islaamotaa akka inni isaaniin tani jedhu hundaa'uun inni jalqaba haasa'e kan inni haasa'u kan inni dubbatu cubbuun keessa nama tabbaayyoonni ga'eeyyuu isinirraa kaasin Jiwishee warra Yahudii fi warra kiristaanota irraa kaa'e sababa cubbuu keessan isaaniin gubaadha. The same idea jechuudha. So Yesuus Kiristoos sababa cubbuu dhala namaa dhufee du'e kan jennee kan inni amannu jechuudha. Okay. So duudhaa fi foon ta'uu qabaadha. Foon uffachuu qabaadha. Akka namaa nama ta'uu qaba. Qulqulluu namaa ta'u. Macaafni qulqulluusi sababa cubbuudhaan ala akkuma nama ta'e jara gatii ta'e foon hundumaan qoramee akka inni ture hin dubbata jechuudha. So kanaafiyyuu sababa cubbuu namaa namni tokko du'uun yookiis inni tokko du'uun hin danda'ama erga ta'eeti. Inni nuuf du'e kun dhuguma Yesuus Kiristoos waaqa dhaawusa jedhu meemmee haa ilaallu jechuudha. Yesuusii islaamonni yeroo hundumaa Yesuus Kiristoos ani waaqadha kan inni jedhe na waaqeffadhaa inni jedhe eessa bira jira? Qaal baqaal wanta inni dubbate eessa bira jira? Kan jedhu yeroo hundumaa gaafatu jechuudha. Gaaffiin kun tokkoffaa amanamaa miti, sadaffaan immoo sobarraa kan ka'edha jechuudha. Sababiin isaa maaliif gaaffii kanaan ala yoo gaafatanii gaaffii kanaan ala gaafachuu wanti hin jirreef jechuudha. Fakkeenyaaf the same question exact word fallacy kan jedhamu kanadha fallacy keessatti. Qalba qaalii jechuu qabanne jedhamu jechuudha. So amma fakkeenyaaf gaaffii miti deebisan islaamota gaafadhu itu Yesuus Kiristoos ani waaqadha na waaqeffadhaa jedheera ta'e duukaa buutoo isa jedhudha gaaffiin jiru. Irra deebi'ame wanti namni yaaduu qabu jechuudha. No way we know akka isaan duukaan buune jechuudha. Sababiin isaa maaliif ani waaqadha kan jedhuuni akka islaamaattis akka kiristaanaattis waaqummaan ani waaqa kan jedhuun dhufa miti. Fakkeenyaaf Quraana 74 irratti Fariyoon ani waaqadha waaqa olaanaa keessanidha gooftaa olaanaa keessanidha ittiin jedheeraani. Garuu sababa akkas jedheef Fariyoon waaqa hin taane sababiin isaa maaliif ani waaqa kan jedhe hundinuu waaqa ta'uu hin danda'u gatii ta'eef jechuudha. So waaqummaan maalidha? Eenyummaadhaan kan nufuudhaadha. Okay, kanaafiyyuu waaqayyummaa isaa agarsiisuudhaafi kan inni dubbate isa birattidha. Revelation yookiis immoo mul'ata boqonnaa 22:16 irratti akkana jedhe Yesuus Kiristoos ani ergamoota koo nan ergaedha. Ergamoota koo which is angels isa jedhu jechuudha. So ergamoota koo jedhe angels which is Mikael, Gabriel isa jedhamanii Jibriil isa afaan warra islaamaadhaan jedhamu jechuudha. So afaan arabaadhaan isa jedhamu. So kana hundumaa ammaal nan godha nan ergaa jedhe dubbateera. Kana kan gochuu danda'u Waaqayyo tokkicha qofadha. Akkuma kana Maarqos boqonnaa 10 lakkoofsa 18 irratti yeroo hundumaa islaamonni kan isaan kaasan jechuudha. Why do you call me a good? Namticha tokkotu dhufee barsiisaa gaarii nana jedhee gaafateen Maarqos boqonnaa 10 lakkoofsa 18 irratti jechuudha. Sana booddee maal ittiin jedheen Yesuus Kiristoos as biratti namni kamiyyuu gaariin hin jiru maaf gaarii naan jettaa Waaqayyoon ala gaariin hin jiru jedhee deebiseef ofii masaadhaate jechuudha.
Maal jechuudha islaamonni kan isaan kana ganafa isaan dubbatanii. So ani waaqa miti waaqaan gaarii jedhe akkas osoo hin taane like ati gaarii nana gaafa naan jettu karaa adda biraa waaqayyoon ala gaariin hin jiru taanaan ati waaqayyo naan jechaa jirtaadha. So kanaaf iyyuu kan inni jechaa jiru waaqayyo ta'uu koo gatiisii galeefidhaa kanatti waaqayyo naan jechaa jirtu moo maaliifidha kanatti waaqayyo naan jechaa jirtuudha kan jechaa jiru. Miti kan jedhan islaamonni yoo jiru ta'e it's okay commentary yookiis tafsiira irratti hundoofne haasa'uu dandeenya gatii ta'eef jechuudha. Affataatiin isa kanadha. Okay itti hafuufnu. Eenyummaa waaqayyummaa daddafeenaa saamsoorii daqiiqaa lama duwwaan qaba gatiin ta'eef. Eenyummaa waaqayyummaa meemmaa ilaallu quraana keessatti jechuudha. Quraana keessatti even maal jedha Allahan quraan 22 jaarratti akka inni al-haqqa ta'e yookiis immoo isa dhugaa akka inni ta'e the truth akka inni ta'e dhugaa akka inni ta'e in agarsiisa jechuudha. Al-haqii kana eenyullee waaqayyoon ala yookiis maqaa Allah kana taayitilee Allah kana eenyullee ofiif kennuu hin danda'u. Islaamonni hundinuu kan isaan amanan jechuudha. Eenyuyyuu kan hin amanamu. Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti garuu Iyyasuus Kiristoos ani dhugaadha, ani dhugichadha jedheera. So taayitilee eenyuyyuu ofiif kennuu hin dandeenyeeni maal godheera? Maqaa Allaadhaan akkuma islaamotaatti iyyuu maqaa Allaadhaan of waameeraadha. No namni kamiyyuu of waamuu danda'a jettu ta'e jennaan nuti sokee maashaallah nutti tola sakanaan. Lakki jettu ta'e jennaan immoo kunoo Yesuus Kiristoos divinitiidhaan of waameeraadha. 57 irratti illee akkuma kana isa jalqabaaf isa xumuraa akka inni ta'e ofitti himeera. Alawwalu I'm sorry arabifa gatii hin dandeenyeef jechuudha. So alawwalu al-hakiruun waan akkasiin itti fakkaata. Isa jalqabaaf isa xumuraa kan jedhamu irratti jechuudha. He is the first and the last jedha Ingiliffisa. Akkuma kana mul'ata boqonnaa tokko lakkoofsa 17 irratti illee Yesuus Kiristoos ani isa jalqabaadha ani isa xumuraadha jedhee yennaa inni itti of waame jira. So eenyummaan isaa ana alfaadhaan omeegaadha jechuun ana dura namni hin turre ana dura uumamni hin turre wanti hundinuu ana keessa jira ana booddees wanti tokkollee hin jiru yennaan itti jedhu ni jiraata. I hope daqiiqaan kun nu itti fakkaata. Yeah. Okay, I think mata duree dagatti ta'ee maal akka itti gochartu naan galle waan ati haasoftulle waanuma garaa garaati inshallah. Ani mata duree keenya keessaan bahu achuma deebina. Wanti ani kaasee yookaan immoo waan ani sii kaasaa ture sirriidha jechuudha. Yesuus Kiristoos beektonni keessanii uumamaa akka inni ta'ee koomenti irratti godhamu jiranii beektonni hedduu. Daqiiqaa keenya jalqabsiisu. Daqiiqaa keenya jalqabsiisa adalla. Sababiin isaa daqiiqaa 7 miti immoo daqiiqaa 5 ammaa kun. Akkasitti tole godha akkasitti tole. Okay 7 nuuf ta'u akkuma. Okay. So waan ati jechaa jirtu waan awwaluutii fi waan kana haasa'aa turte waan kana miti waa'ee waaqummaa Yesuus kan inni haasa'aa ture. Quraana keessa waa'ee waaqummaa Yesuus barbaaduun gowwummaadha malee I think yookaan bu'aa buusuu yookaan nama fayyadudha jedhee illee yaadu. Sababni isaa macaafni qulqulluun waaqummaa Yesuus lafa hin keenye. So bakka ati akka itti ragaa naa baatee Maarqos boqonnaa 10:18 irratti maal jettee bakka sanitti ani waaqayyo man ture jechuu isaati malee jetteeti dubbatte maal akka itti dubbachaa jirtullee naan gallee macaafa qulqulluudhaan waan waliin argine bayyaa haasoftaa inshallah gara mata duree kootiitti taatee bu'anii macaafni qulqulluun Yesuus Kiristoos akka inni uumamaa ta'e sinii himeetiin jira amma immoo Rabbiin erga isa uume booda hafuuruma inni ittiin socho'u kanallee akka isaaf kenne wangeela Yohaannis boqonnaa 5:26 irratti hafuura kana kenneefi hafuura ittiin socho'u kanallee kan kenneef akkasuma Yohaannis boqonnaa 6:57 irratti illee Qorontos 2 boqonnaa 13:4 irratti illee Waaqayyo inni hafuura ittiin socho'an kana namaa kennee ittiin nama sochoosu isa sanaan Yesuus inni sochoosaa akka ture dubbataa jechuudha. Kana jechuun hafuuruma ittiin jiraatu hafuura jireenyaa kana akka inni jiraatu jireenya akka inni jiraatu isaaf kenne jedheeti dubbata. So Exhibition book 1 chapter 2 verse 9 boqonnaa 2 lakkoofsa 9 irratti church history of kan jedhu jechuudha ka early Christian seentee ilaaluu dandeessaa. Kitaaba tokkoffaa lakkoofsa 2 boqonnaa 2 lakkoofsa 9 irratti kan biraallee ammasii bakka biraatti exposition of the Christian faith kan jedhulleen by Ambrose Milan
isaanilleen buka afraffaa kan kitaaba afraffaa chapter 10 verse 133 irratti Yesus Kiristoosii jireenya akka inni jiraatuu fi Waaqayyo akka isa jiraachisuu fi jireenya isaaf kenne hafuura ittiin jiraatu isaaf kenne jedhanii beektonni irratti dubbatanii jiranii. Kanaaf wanti ani dubbachaa jiru Waaqayyo isa jiraachisu, isa nama jiraachisuu fi isa Yesus jiraachisu santu Waaqayyoodha malee Yesus isa namni qaamni biraa jiraachisu suni, isa qaamni biraa sochoosu suni jalqabumarraallee kan isa argamsiisu eenyutu isa argamsiise jedha? Yaahawweetu na argamsiise jedha. Kun Yesusiif dubbatame jedhanii beektonni keessan lafa kaa'anii jiru. So ani kan hin barbaadu isa kan akka itti diffeend naa gootu malee Quraana keessaa Yesus Kiristoosii qaaliidha maalii waan jedhu kana osoo hin taane kitaaba kee irraa diffeend akka gootuun barbaada. Saniifuu beektonni macaafa qulqulluu warri beektonni jalqabaadha bakka hedduutti koomentii godhanii jiran jechuudha. Maal irratti waa'ee Yesus Kiristoosiif even filoo ni beekta jedheetu yaada. The ancient philosophy dha nama jaarraa I think dura jaarraa digdammaffaa nama eegale natti fakkaata. Namni kuni waa'ee Yesuusii fi waa'ee Malkiiseedeqii wal bira qabanii ammas immoo namni maqaan isaa Dr. Daanii Miirat namni jedhamu nama beekamaadha. Nama dandeettii macaafa qulqulluudhaan nama dandeettii qabu namni seentanii ilaaluu dandeessanii waa'ee Yesuusii fi waa'ee Malkiiseedeqii wal bira qabee irraa dubbataa ture maal Yesuusiin osoo hin taane indaa'uun Malkiiseedeqiin Teofaanii jedhanii isa yaamanii inni kun Teofaaniidha. Teofaanii jechuun Waaqayyo isa of mul'ise jechuudha. Akka namni margutti isa mul'ise Teofaanii. Yesuusiin Kiristoofaaniidha. Namni beektan jiraachuu dandeessu. Kiristoofaanii jechuun Kiristoos isa of mul'ise jechuudha malee Teofaaniin Waaqayyo isa of mul'ise jechuudha. Even Malkiiseedeqiin warri jaarraa sadaffaa 97 akkabaab irratti namni akka biroos Miilaan kunillee waan kana irratti koomentii godhanii jiran seentee ilaaluu dandeessa 397 irraa the Eustace of the Antioch kan jedhu Antiochiyaa warra Antiochiyaa Proverbs 8 verse 22 irratti kan jiru san irratti koomentii godhanii jiran ammaas immoo waa'ee Ibroota boqonnaa 7 lakkoofsa tokkorraa kaasee kan jiru san irratti Yesuusii fi kana wal madaalchisaa turanii. So Waaqayyo inni Yesus Kiristoos inni create godhe Yaahawweedha. Yesus immoo Yaahawwee miti. Atis ni beekta. Yaahawween uumaadha malee uumamaa miti. Yesus Kiristoos uumamaadha jedheetiin falmaa jira. Kanaaf Waaqayyo isa Yesuusiin uume sanatti maaliif hin dhuftan obboleewwan? Atilleen akkasumas dhaamsa isinii dhaamatuman deemaanii. So maal jechuu barbaade? Macaafa qulqulluu keessatti mee haa dubbisnu macaafa qulqulluu waa'ee jireenya argachuusaati. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa ragaa wajjin osoo deemte bareedaadha yeroo dubbattu jechuudha. Lakkoofsa 26 irratti akkana jedha. Abbaan ofuma isaati burqaa jireenyaa akka ta'e akkuma kanatti ilmi isaa immoo burqaa jireenyaa akka ta'uuf isaaf kenneera. Akka inni burqaa jireenyaa ta'uuf Waaqayyo Abbaan Yesuusiif kennee jechuudha. Kana jechuun immoo yeroo boodaatti deebi'uu dandeenya jedhee yaada. Waaqayyotu kenneef eenyuun masii isa godhe akkuma warra kaan ergachaa ture sanitti aangoo isaaniif kenne Yesus Kiristoosii fi aangoo kenne maal godhe jireenyallee isaaf kenne akka inni jiraatullee isa godhe jedhaniiti. Kanarratti koomentii godhanii jiran yoo yeroo hedduu yoo dubbisuu dandeessan wantoota azala isinii kaa'uu hin danda'a. Ragaa hedduutu jiranii. So ragaa hedduu sana dubbisuudhaaf yeroo hin qabnu waan taateef karaa maalittiin darbaa macaafa qulqulluu keessatti Yohaannis boqonnaa 6 irratti wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 57 irratti abbaan inni jiraataan jedha laala abbaan jiraataadha inni waan takkaallee jireenya namni isaaf hin kennu abbaan inni jiraataan jechuun abbaan inni jiraataan kuni Yaahwee sanatti jenna kun abbaan inni jiraataan suni maal isa godhee jiraataan akkana erge ani immoo sababii abbaatiif akkuma hin jiraadhu namni foon koo nyaatu immoo sababii kootiif hin jiraataa jedha. Sababii kootiif isa jedhu kana hiikaa garasitti yoo dhaqxanii ilaaltanii Waaqayyo abbaan akka isa jiraachisu Waaqayyo abbaan akka isa jiraachisu dubbataa jechuudha. Qorontos lammaffaa boqonnaa
kudha lama dafee isinii dubbisaa. Boqonnaa 13 lakkoofsa 4 irratti akkana jedha. Hindume? Yeah. Iyyee. Ayyesh. Okay. Qabi naaf illee. Okay. So akkamittiin amma kana intini jetta reflection godha jedhee yaadaa ture, to be honest. Reflection isin goone saana seertuudha. Anyways, eessaatii fidee sama haasaa turte hunda saayyuu waa'ee Yesuus Kiristoos waaqayyummaadha. Of course eenyoonis waaqayyummaa isaadha kan inni ittiin jechaa jiru. Waaqayyummaan isaa akkamittiin fe'e? Ani waaqa jechuudhaan himama osoo hin taane waaqayyummaan kan inni dhufu ani waaqa jechuudhaan wanta dhufee lafa bu'u mitiidha kan inni jechaa ture. Waaqayyummaan eenyummaadha, maalummaadhaadha. Okay? Fakkeenyaa fi qalba qaalii Ibroota boqonnaa tokko lakkoofsa 8 irra dhannee yoo dubbisne Ibroota boqonnaa tokko lakkoofsa 8 irratti waa'ee ilma isaa garuu jedha. Waa'ee ilma isaa garuu jedheetu itti fufa. Where is it? Fayyaa isaan jiraati. It's okay. Anyways. Okay. Okay. Sorry. Waa'ee ilma isaa abbaanii maal jedhee akka inni dubbatedha kan inni intini jennu jechuudha. Kan nuti ilaallu jechuudha. Akkas jedha. Boqonnaa tokko lakkoofsa 8 irratti. Waa'ee ergama torbarraati akaan. Waa'ee ergamootaa illeedha. Inni ergamaadha isin jettanii fi islaamoonni ergamaadha gaafa jedhamu jechuudha. Inni waa'ee ergamootaa, inni ergamoota isaa akka qilleensa warra isaaniif ergamanis akka arraba ibiddaa isaaniin godhataa jedhee waa'ee ilma isaa garuu teessoon kee yaa Waaqayyo baraa hamma bara baraatti uleen bara baraati. Uleen mootummaa kees ulee qajeelummaati jedhee. Kana kan jechaa jiru eenyudha? Waaqayyo abbaatu waa'ee ilma isaa maal jedhee dubbataa jira? Ergamootarraa adda baasee waa'ee ilmaa garuu teessoon kee yaa Waaqayyo, yaa maaloo? Yaa Waaqayyo baraa hamma bara baraatti uleen mootummaa kees qajeelummaatti jedheetidha kan inni dubbataa jiru jechuudha. Okay, let's go. Intanaa keessaati yoo didame jechuudha. Isaayyaas boqonnaa 61 irratti hundi keessan kan isin beektan lakkoofsa 8 irra akkana jedha. Ani Waaqayyo fardii qajeelaa nan jaalladha. Saamichaa fi jal'ina garuu nan jibba. Which is islaamummaa keessa kan jiru jechuudha. Akkaataan itti intini jedhu. Waaqayyo kan nan jibba baay'isee yaadadhaa qabadhaa ishee kana maalumaafuu akka tiippiitan sinii kennaa jira. Eeshi ani Waaqayyo jedhee kan dubbachaa jiru kun eenyudha yoo jennee as lakkoofsa tokko irraatii dhufnee hafuurri Waaqayyo gooftaan irra jira sagalee misiraachoo jedhaa dubbachaa dhufe kana hundumaa kan haasaa dhufe as biratti ani Waaqayyo isa jedhudhaadha. Kana kan dubbate eenyudha gaafa dhannee ilaallu boqonnaa 4 wangeela Luqaas boqonnaa 4 irra gaafa dhannee ilaallu eenyummaa isaa argannaadhaadha kan nuun jechaa jiru. Eenyummaa isaa boqonnaa 4 Luqaasiin dhannee gaafa ilaallu eenyu akka haasaa jiru maal akka dubbachaa jiru hunda isaallee ni argannaadha kan jechaa jiru. So maal jedhee inni hafuurri gooftichaa ana irra jira. Sagalee misiraachoo warra gadadamootti himuudhaaf na dibeera. Warra booji'amanittis akka gadhiifaman labsuudhaaf, warra jaamaniif agartuu isaanii deebisuudhaaf, warra cunqurfamaniifis luba baasuudhaaf, waggaa ayyaana jaalala gooftaa labsuudhaaf na ergeera kan jedhu ture. Macaafichas maree eenyu Yesuus Kiristoos erga dubbatee booddee jechuudha. Macaafichas maree isa mana sagadaa sana keessa ergamuutti kennee taa'e. Warri mana sagadaa sana keessa turan hundinuus ija isaanii isa irratti irraanfatanii yemmuus Yesuus kunoo dubbiin macaafaa kun dhageessanitti har'a raawwate. Eenyutu maaltu raawwate?
inni ani waaqayyo jedhee lakkoofsa 8 irratti dubbachaa jirra jechuudha. So kakuu moofaa keessatti Isaayyaas boqonnaa 61 irratti ani waaqayyo jedhee kan asirratti haasaa jiru waa'ee kana hundumaa kan dubbate ani waaqayyo jedhee asirratti dubbate Iyyasuus Kiristoos guyyaa gaafa sanaa isanni dubbatedha. So jechi haasayisuun kan inni haasaa jiru kan haasee eenyudhaadha? Iyyasuus Kiristoosidhaadha. Okay. So qalba qaalni isaa jedhanii baay'ee intanaadha. Sila maal jedhee Quraana keessaati akkamitti dubbataa naamin kan jedhurraadha. Sababiin isaa akkaataa mata duree tokko illee itti gadhiisee hin jiran. Sababiin isaa maaliifi Wangeela Yohaannis boqonnaa 4 I'm sorry. Oh my gosh. Okay, taaptaabii godhaa asti taaptaabii godhaa. Sorry, warningi natti agarsiisee hin naanna. Nagaa miti sagaleen kiyya. Ni dhaga'amatti hubatuuf. Ayyee warningi narratti fide sorry maaf akka inni ta'e hin beeku. Kanaaf an gidduutti dhaabadhe. Eshi, so Yohaannis boqonnaa 14. Yeah. Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti Yesuus Kiristoos ani karaadhaan dhugaadhaan inni jedhee qoosaa miti islaamota bukkeetti kanaafani maaliifi al-haq jedhee kan of waamuu danda'u taayitiliin kun kan inni kennamuu danda'u allaha kan ta'eef yookiis waaqa kan ta'eef duwwaadha. Even inkaan macaafa qulqulluu mitiiti akka taayitilii islaamummaatti akka islaamummaa keessaatti illee maqaa kanaan kan of waamuu danda'u waaqa qofaadha. As biratti Yesuus Kiristoos ani dhugaadha gaafa jedhee dubbatu I am al-haq yookiis ani dhugichadha am the truth jechaa jira. Kanaafiyyuu taayitilii waaqayyummaadhaaf islaamummaa keessatti kennameyyuu Iyyasuus Kiristoos fudhatee ittiin of waameera ittiin of dubbateeraadha kan inni jechaa jiru kanan jechaa jiru jechuudha. Okay. Sila kan inni dubbate keessaatii tokko yoon hin dogoggorre ta'e where is it? Okay, ani waaqayyummaa Yesuus Kiristoos. Okay. Revelation 22 irra jiru jechuudha. Reflection irratti kenna gatiin ta'eef jedheetan wanta inni haase mata duree keessaa baate sanni jedhuuf jedheetan sanni naan jedheef jedhe. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 16 irratti akkuma agarsiisaa jiru. Baay'ee kun Baaybiliidha, okay? Copy paste godheetan jechuun katii godheen kaayetan as keessa jechuudha. So maal jedha asirratti I have sent my angels. Angels kanan kana fudhadhee angels fi ergamooti warri kaanii garaagara akka isaan ta'aniif agarsiisuuf jedhetan Ingiliffisa afaan Oromoon ergamoota warra angels warra Jibriiliinis namaanis intini jedheetira ergamaa jedheetira kan inni kan inni keederamu kan inni adda baasnee baruu dandeenyu Ingiliffa gaafa ta'uudha tokko godhee gatiin keenyeef jechuudha Ingiliffi. Kun immoo rakkina afaan Oromoodha malee rakkina macaafa qulqulluu osoo hin taane jechuudha. So maalidha ergamoota koo warreen akka Mikaa'el ergamoota gaafa jedhu warreen ibiddarraatti uumaman sana nan ergaa jedhe. Okay, eenyutu jedhee Iyyasuus Kiristoostu jedhee jechuudha. Ergamoota kan erguu danda'u eenyudhaa gaaffiin jiru. Ergamoota erguu kan danda'u Waaqayyo yoo ta'e qofadha. Waaqayyoon ala namni kamillee ergamoota erguu hin danda'udha kan nuun jechaa jiru. Okay, kana gaafa naasoo no still intinechaan jirtudha. Kan inni naan jedhee to be honest ergamoota nan erga jedhee jennaan ergamootaan immoo ergamoota koo jedhee waamee jennaani mul'ata boqonnaa afaan Oromoodhaan nu dubbisi yoo jettu ta'ee deeqaan kosti nu ragatii ta'e ibsa kana dubbisee almost sekondii muraasa duwwaadha kanan qabu tun baasuu yoona jalaatiin nu ta'e isa sinii dubbiseetanii xumuraa jechuudha boqonnaa 12 boqonnaa 22 lakkoofsa 16 irratti akkana jedha hundisaayyuu jechuudha. Inni dhufu suni wanti kun hundinuu waldoota kiristaanaa akka ga'uuf ani Yesuus ergamaa koo ergee isiniif dhugaa baasiseera. Which is ergamaan jedhe angels isa jedhudha. Warreen akka intinaa ta'e jechuudha. Warreen akka Jibriil fa'aa warreen jedhaman jechuudha. I think daqiiqaan kun jalaa dhumeera. So daqiiqaa ittis jalaa darbuudha. Thank you. Gara gaaffii deebiittidha kan darbinu jechuudha. Mee dura intanitti isi kana waliigallee dabarruu gaaffii deebiitti dabarra. Isaayyaas boqonnaa 21 irraa dubbisaa turte natti fakkaata. Gaaffii gootee gaafachuu dandeessaa is okay. Daqiiqaa gaaffii kee irratti daqiiqaa 10 goone daqiiqaa gaaffii kee irratti deebisuu dandeessaa. Okay, daqiiqaa gaaffii erga ta'e daqiiqaa 15 goonu kaasa. Ati dabnee oofne waan taateef
Okay. namni illee irraa fayyadamu akkasii wayyuu bilaal. Ichaan danda'ama. Isaayyaas boqonnaa 61 irraa dubbistee the Lord had anointed me jedhami. Aha. The Lord Lakkoofsa meeqarraati? Mee baasii dubbisi. lakkoofsa tokko irraa Aha. anointed me jedhami. Of course, Okay. Daqiiqaa qabaddu ishii. jalqabeera maal? Ayyee. So the Lord Waaqayyo inni anointed me the Lord anointed me jedhu suni Waaqayyo isa kam Yahweedha moo Yesuus? Waaqayyoota Yesuus Kiristoos jechaa jira. Okay, let me okay. Baay'ee Yahweh fi Yesuus Kiristoos tokko akka ta'an beeku. Isa sana so Yesuus Yahweedha jettee amantaa? Of course, Maqaan isaa Yahweedha jettee amantaa? Akkuma faa keessatti yaa. Okay, so anointed me jedhami. Okay, jechi anointed me jedhu kuni haa akkamittiin hin zoorsasaa jiru? Akkatti garasitti zoorsuu wallaalee jira. Kaameraan akkamitti zoora yaa jamaa? Filiip kaameeraa isheen xibii sadii jirti miti moor isheettu gajjallaa sana argaan jirtu? Moor isheettu. Isheetti bu'ee Filiip kaameeraa kan jedhu sadaffaarra jira. Lammaffaarra. Okay, let me clear. Asii ilaali. Okay. The Lord kan jedhu kana Yahweedhaami. Yaa. Okay, anointed me jedha. Anointed me kan jedhamu kun Masiihidhaami masaa. Masaadhaami Masii. Okay, inni kun Yesuus erga jette Masiin immoo eenyu ishii? Masiin kun immoo eenyu jedha? Kanan siin jedhee brother kanan siin jedhee. No. Amma gaaffii deebiidhaami. Saa koon gubin. Anointed me kan jedhu kuni kan dibaa jiru kuni Yesuusidha naan jette Yahween Yesuusidha jette asitti himi. No way. Anan kan siin jechaa jiru kanan siin jedhe. Karaa biraatti hin deemin kalaal gaaffiif deebiidha wanti kun akki gootu. The Lord kan jedhu strong word Yahweedha. Yahween 3068 strong wordiin. Right? Akkasimi? Okay. Akkasimi? Eno. Gara sanittiin hin dabra amma waa'ee strong word isaan hin deebi'a. Maqaan kun Yesuusiin aan jette maqaan kun Yesuus ta'utti ni deebina. Okay, so ani kan hin barbaadaa jiru anointed me kan jedhu Masiin kun immoo eenyu ayyeessi? Thank you so much isheen dhaggeeffadhu. Ani guutummaa macaafichaa kan dubbachaa jiru lakkoofsi sun Masiidhaadha kan haasa'aa jiruun siin jedheen. Masiin kun eenyuun siin jechaadha? Kan dibaa jiru Waaqayyoodhaan aan jettee? Masiin Yesuus Kiristoositu dubbata. No, na dhaggeeffadhu. The Lord anointed me jedhee kan haasa'ee Masiidhaadha kan siin jechaa jiru. Let me Isaayyaas boqonnaa 61 mi? Eno. 61 So Hafuurri Waaqayyo Gooftaa anarra jira jedheemi? Eno. Inni kun Masiidha. Kan kana jechaa jiru Masiidhaami? Eno. Waaqayyoon kun immoo Yesuusiin aan jette. Kan kana jechaa jiru Masiidha. Masichi Waaqayyoodhaadhaan siin jedheen. Kan kana jechaa jiru Waaqayyoodha. Masiidha. Masichi immoo Waaqayyoodhaan siin jedheen. Let me back there. Okay. Yahweh Lordiin kun Waaqayyo Lordiin kun Yesuus immoo Masiidha. Masiini Yesuus Kiristoosidhaadha. Okay, thank you. Masiin amma okay. The Lord anointed me jedhami? Of course, So Yahwehtu na dibee jedhami? Inni kan dibeeni No. Yahwehtu na dibee jedhamiin siin jedha. Yahweh na dibee jedha. Yaa eno. Okay, so Yahwehn kun Yesuus jette kan dibamaa jiru kun illeen Yesuusiin aan jechaa jirta akkasimi? Yahwehn Yesuus Kiristoos Yahweh jedhamee waamamaadha kanan siin jedhe. Yesuusin aan jechaa turte oo ka hin garagalin ka yoo waliin haasofne akka namni hubatu barbaadami Bilaal an seera eegeetiin karaa bareedaadhaan sitti haasawaa jira. Yaa eno. Elaa maala beektash. Jechi anointed me jedhu kun Masiihidha. Masiihin kun immoo Yesuus illeen Lordiin kun illeen yookaan immoo Yahwehn illeen Yesuusiin aan jette. I'm wrong?
Ayyee kona dhaggeeffadhu. An akkas hin jenne. Kanan sin jedhe masaan Okay, Yesuus injenne. Kiristoos. Injenne Yaa ayyee kana bira haa dabarru. Gaaffiin koo kana miti ayyee ishee erga akkas hin jenne. So kan dibame kun Yesuusidha. Kan dibe immoo Yahawweedhaami. of course eno. Okay, kan dibame Yesuusi, kan dibe Yahawweedha. Eno. Okay. Anamma gaaffiin koo kana miti sababa ati ragaa kana dhiyeeffattee fi nas dhufee kana gargar baasuuf ani uummataaf bakka ati garasitti maal jettee Yahawween kun Yesuusii jetteeti namoota dubbachaa turte sana gargar baasuuf hin jedhee. Okay, gara antini kottaa adeemu ayyee. Eshi. Gara gaaffii kottaa adeemu. Gaaffiin ani qabu Yesuus Kiristoosii Waaqayyo jettee amanta. Yaa. Yesuus kan durbeen Maariyaam deesse san. Eno. Ayyee. Kan durbeen Maariyaam deesse suni nama moo Waaqa deesse ishiin? Namummaa sanni ittiin dhufeef. Gaaffii afaaniiti. Namummaa ana kan si gaafachaa jiru nama moo Waaqa deesse? Namummaa waaqayyummaa deesse. Waaqayyo moo nama deessedha gaaffiin kiyya yookaan namas Waaqas deessedha? Namatu dhalate malee moo amma obboleessa kiyya. Namatu dhalate. Sheerraatii namatu dhalate. Okay, nama dhalate malee Waaqni hin dhalanne kaa. Yaa eno. Okay, namummaan isaa sun uumaadha moo uumama? Uumama namummaan isaa. Namummaan isaa sun uumamaami? Yaa. Eenyutu uume? Namummaan sun hafuura qulqulluutu ishee keessa godhe. Eenyutu uumen jedhe namummaan sun uumame erga jettee? Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluutu uume? Yaa eno. Ragaa. Hafuura qulqulluutu uume kan jedhu ragaa. Ilma sindeessaadha hafuura Akkuma gubbin kaa ragaa daqiiqaan qabu waan taateef natti hime kaa ragaa bakka hafuura qulqulluutu uume kan jedhu. Ayyee siin baasaa qo'e kan nama kiyya. Waaqayyochuu ko I'm sorry. Okay, Waaqayyotu uume ayyeesh. Yaa. Waaqayyotu uume okay. So Proverb 8 kan sila irraa dubbachaa ture lakkoofsa 22 irratti Yahawwee created me jedha. Sun Yesuus jettee amantaami? Yahawwee created me jedha. Yahawwee created me. Eh. Yesuus dhadhee nama nuyi. Eh. Beekumsa isa jedhu Sun Yesuus jettee namantu ati? nama nuyi. Okay, bareeda ati kiristaana miti jechuudha. Ayyeesh. Abbiraa dabarru Yesuus jettee namantu erga ta'e. So Waaqayyotu uume erga jettee barsaanuma afaan kana tammee haasawaa jirtu. So Yesuus Kiristoos Waaqayyotu uume. Waaqayyo abbaatu uume mire. Abbaa kiyya Yesuus Kiristoosiin osoo namummaa Yesuus Kiristoosiin siin jedhama. Ikkoo maaliin haasawaa jira kan mucaa dhalate sanii haasofne. Mucaan dhalate suni nama kan ishiin deesse nama malee Waaqa miti. Waaqni dhalate sun immoo namni dhalate sun immoo uumamaa kan uume immoo Waaqayyoo naan jette akkasii misa? Namummaa Yesuus Kiristoosiif yaa Waaqayyotu dhalatee fi namummaan Waaqayyummaan dhalateen tokko miti. Finnee bar sanatti nan deebisen kaa daqiiqaa keenya lam fixin ilaal finnee bar sun kan dhalate nama malee Waaqa miti. Kan dhalate sun namummaa sana kan uume immoo Waaqayyoo naan jette. Uumama erga naan jetteeti namummaan sun immoo Waaqayyootu uume jette. So Yesuus Kiristoosii uumaadha jettee amantaati. Yaa. Isayyuu silaa ofii isaayyuu kan uume Waaqayyoodha naan jetteeti maal uume jettee amantaati? Ayyee uumamni hundinuu karaa isaa uumame nama kiyya. Kan inni uumame siin jedhee sitti hime namummaa isaadhaadha. Waaqayyummaan isaan uumamneedha. Waaqayyummaan hin dhalatu gatii ta'eef jechuudha. So maalidhaa Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti sagaleen inni ture suni foon uffate isa jedhu. So foon isa uffatame isa. Sa'aatii gaaffii kootee dhufu fudhatte irratti. Ayyee bakka. Sa'aatii gaaffii kootee of fudhatte. So Yesuus Kiristoos uumamaadha erga ta'eeti. Amma gaaffiin ani si gaafadhu Waaqayyoonni hundumaa Yesuus Kiristoosiin uume hojiillee akka inni hojjetu akkaataa Yesuus akka inni barataa ta'e beektaami? Tamaarii akka inni ta'e beektaami? Tamaariidha kan jedhu eenyu jedhee jira. Maal kun abbaarraa waan hojjetullee waan abbaan hojjetu irraa taa'ee barachaa turedhaami macaafne? Taa'ee barataa ture kan jedhu sitti fidime. Waan abbaarraa laalee hojjetan jennee abbaarraa laalee waan abbaan hojjetu. Taa'ee barata jedhaa iddoon sun. Irraa laala jedhaa mire waan abbaan hojjetu laala. Taa'ee barata jedhaan siin jedhu. Akkas jedha yoo ta'e naa baasa. Abbaarraa laalee barata jechuun maal jechuudha? Waan abbaan hojjetu abbaarraa laalee baratadhaami hojjetadhaami. Wanta Waaqayyoo godhu abbaarraa Waaqayyoo irraati ilaalee exactly akka Waaqaatti godha jechuudha. So inni ofii isaatii waan godhu jechuudha. Wanta abbaan godhu garuu hin godha danda'e.
Okay, me Isaayyaas nama masila si dubbisaa ture sanii 42 banadhu mee. Dafi Baasii isaa. Ilaa Kunti gubbee. baasii dubbisi. Silkii kiyya staak narraa godhe. Isaayyaas 42 banadhu mee. Baasii dubbisi okay. Okay. 40 Isaayyaas 40. So 40 lakkoofsa 13. Okay. Eenyutu humna hafuura waaqayyoo shallaguu danda'a? Eenyutus waaqayyoon gorsee barsiisuu danda'a? Inni eenyuun gorsa gaafata? Yaada ogummaa eenyurraa argata? Karaa qajeelaa eenyutu isa barsiisa? Beekumsa ittiin hubatus kan isa barsiisu eenyu jedha. Ishi. Akkasimi? Eeno, ishi. Yesuus immoo abbaarraa laalee hojjeta. Akkasimi? Okay, ishi. Akkasimi ree? Abbaarraa laalee hojjeta jechuun maal jechuudha? Abbaarraa laalee dhamee waan abbaan hojjetu laalee hojjeta malee ofiisaatii waan tokko gochuu hin danda'u dhamee macaafni. Garuu wanta abbaarraa laalee exactly wanta abbaan gochuu danda'u hin godha miti. Akka inni jechaa jiru. Maal jechuudha ati tamaartee horrojjeen beektu ati mana barumsaatti? Waaqarraatiin korrojamaa? In korroje kaayee irraa laalee waan abbaan hojjetu irraa laalee hojjeta jedhame macaafni. Aha, so okay, akkati jechaa jirtutti maalidha? Waaqayyo irraatii na dhaggeeffadhu kaa? Gaafatte mitiire waaqayyo irraatii abbaa irraatii laalee hin godha jechuun maal jechuudha? Exactly akka abbaan godhu which is namummaa isaadhaan gaafa ture fooniin gaafa ture fedha mataa isaa raawwataan turreedha. Exactly akkasin jedhu fedhan jedhu fedha osoo hin taane akki jedhu laala akki jedhu lakkoofsa 19 irratti Yesuus itti fufee dhuguman isinitti hima ilmi ofuma isaatii humaa gochuu hin danda'u. Ilmi ofii isaatii humaa gochuu hin danda'u jedha. Akkuma abbaan ilaala. Itti fufi. Hojjechuu hin humaa gochuu hin danda'u. Isa abbaan isaa hojjetu ilaalee hin hojjeta. Isa abbaan isaa hojjetu irraa ilaalee hojjeta. Okay, ilmi akka intanaa ta'e amanteetudha kan itti kana kaasaa jirtu. Akka waaqarraatidha. Akka waaqarraa dhalate amanteetudha kan. Booda na gaafata sannis. Booda na gaafata. Okay, so gara gaaffii koo biraatti haa deebi'u. Yesuus hojjetaa waaqayyoo akka ta'e ni amantaa? Lafarra gaafa ture yaa. Lafarra gaafa ture. Of course, ergamee dhufe mitiire dhala namaa oolchuudhaaf. Okay. So hojjetaadha jettee amantaa kaa? Hojjetaadhaaf osoo hin taane namummaa isaadhaaf abbaadhaaf hin abboomamaadha kan isin jechaa jiru. Okay, hojjetaadha jettee ni amantaadha gaaffiin kiyya hojjetaa waaqayyoo akka inni ta'e. Sitti si deebisaan jiraam qaalba qaalii hojjetaadhaa osoo hin taane namummaa isaadhaaf waaqayyoof hin abboomamaadha kan isin jechaa jiru. Okay, malee hojjetaadha kan jedhu itti deebinaayyee. Macaafa qulqulluu Yohaannis boqonnaa 17 yeroo hedduu isin salachaasisu uummanni gaaffii takkitti kana qofa irra deebi'ee gaafadhaa saniin booda itti fayyadamuu dandeessa. Akki jedhu waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa jedha si waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa Yesuus Kiristoosiin isatti ergite beekuun isaanii jireenya bara baraati jedha. Akkamma Yesuus dubbataa jiru kun waaqayyo inni tokkichi inni dhugaan waaqayyo isa kam? Akkamma Yesuus dubbatu kanatti waaqayyo inni tokkichi inni dhugaan isa kam? Waaqayyo tokkichasuma nuun amannudha. Gaaffii gaafachaa jiru akkin siin jedhe Yesuus Kiristoos waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa Yesuus Kiristoos immoo isatti ergite beekuun isaanii jireenya bara baraati jedha. Waaqayyo inni tokkichi inni dhugaan sun waaqayyo isa kami kan Yesuus jechaa jiru? Abbaatti haasaa jira actually. Thank you. Ta'u waaqayyo inni tokkichi inni dhugaan abbaadha kaa akkasimi? Sitti maan jira minni yaa. Waaqayyo tokkichi suni abbummaadhaanis of agarsiiseera ilmummaadhaan of agarsiiseera hafuura qulqulluudhaan. Abbaatu of agarsiisetti moo ni deebina gaaffii macaafarraa si gaafadha. Macaafni qulqulluun akkam jechaa jiru kanatti akka Yesuus dubbatutti waaqayyo inni tokkichi inni dhugaan abbaadhaami. Yaa eno. Thank you. So Yesuus Kiristoos immoo isa waaqayyo tokkichi sun ergeedhaami akkamma Yesuus jedhutti. Eno. Kanumatu jireenya bara baraati. Amiin. Okay. Amma gara keettaa deebinu. Gara amma jettetti waaqayyo isa tokkichisuma abbaa santu ilma ta'ee naan jechaa jirta? Akkasichaan jiru. Waaqayyo tokkotu jira. Waaqayyo tokkoon suni karaa sadii of nutti agarsiiseera kan isin jechaa jiru. Mee ragaa fidamee akkas jedhu. Abbaa ilma hafuura qulqulluudha namni. Kan isin gaafanne waaqayyo isuma tokkichatu karaa sadiin of agarsiise kan jedhu. Tokko sadansaa abbaa hafuura qulqulluu ilmadha. Okay.
So, ni kana biran darba waan kana dhiise ati waan daftee naa deebisuu hin dandeenyeef uumama boqonnaa tokko lakkoofsa 26 irratti Waaqayyo akka bifa isaatti akka fakkaattii isaatti nama uumee jedha. Deeqaan kee dhumeera. Dhumatee? Yaa. Hayyatte fuudhaa. Ayyeesh. Eegaleera anis. Hangaaffii baay'ee sin gaafadhu, to be honest. Eshi. Macaafa waan taate natu si gaafata macaafa waan taateef rakkoo hin qabu ati nama fayyaduu danda'a waan ta'eef deebiin ati deebistu. Ayyeeshi. Akka ati amantutti quraana irraati tu Allahan ilma qabateeti anatutti sagadaa ture jedheetti dubbata. So sababiin isaa Allah irraatti kan dhalate Allah akka inni ta'u kan barsiisu jechuudha. So Yesuus Kiristoos waaqummaa isaa Waaqayyo irraatti dhalachuu isaa ituu beektateeti hin amanta turteeti akka inni Waaqayyo irraatti dhalateeti ituu beektateeti. Quraana irraatiin siin jedha. Quraana irraa maal jedha darra deebime? Quraana irraati osoo qoisii baasaan jira. Where is it? I'm sorry. An cufeetu hin beekin. Kuno argaartanti. Yaa Muhammad jedhi yeroo hamanniif ilmi jiraate silaanatu jalqaba sagadaa. Which is Isaa yookiis ilma sanaaf kan jedhu. Allahan ilmatuu qabatu jedheera ta'eeti ilma isaadhaaf hin sagada turteeti. Waan ammatti jechaa jirtu kana naan galle bara ba'ani kaniin wanti ani fata mata dureen ani fate haasawaa jirru waa'ee ilmaa miti akkasiini. Naasa bakka thank you so much. Maaliif Yesuus Kiristoos ilma waaqaadha gatii ta'e gatii amannuu fi ani Allahan ilma qabu jedheetti nama waan ta'eef waan sana nan gaafatin waan Yesuus waaqummaa isaa yoo waaqummaan isaa quraana keessa jira yoo jette naaf fidii yookaan macaafa na gaafadhu waan biraa. Osoodha kan inni jedhee jalqabe osoodha jedhee quraannis osoo jedhee jalqabe yookiin anis osoo jedheen jalqabe. Okay? Quraannis deebisu? Ayyee. Laal akka islaamic laal tradition makana akkuma culture islaamaatti akkuma amantii islaamaatti illeen Allahan ilma hin qabu jennee tamannati. Allaqa. Ilma qabu jedhee namni gaafate hin jiru brother. Osoodhaa fi ilma qaban tokko hin gaafatin ka. Sababiin isaa macaafa kee jedha. Osoo jedhee kan ka'e Muhammad. Yaa Muhammad jedhi yoo Rabbiif ilmi jiraates silaa anatu jalqaba warra gabbaraniiti jedhiiti dubbadhu jedhe. Anatu jedhe miti. Osoodhaan kanaas quraanadhaanis isuma fayyadameetani kanan siin jedhe brother. Allahan ilma godhatu waan ta'eef ilmoota Allahan ilma godhateera siin hin jenne focus on me. Allahan ilma godhateera. Na dhaggeeffadhu. Allahan ilma godhateera moo godhannee miti gaaffiin koo. Osoo godhateera ta'e quraan na dhaggeeffadhu. Allahan ilma godhateeraaf hin godhannee miti gaaffiin keenya. Osoo godhateera ta'eeti akkuma quraanni jedhu. Hin sagaddaafi turtee hoo. Quraanni osoo godhateera ta'eeti. Allahan hin godhatusi hin sagadusi siin jechaa jira ilmoon godhatusi hin sagadusan ilmoonaaf hin jedha. Na dhaggeeffadhu ka brother. Kan inni jechaa jiru Muhammadiini na dhaggeeffadhu quraana argatiite. Yaa Muhammad Allahan osoo ilma godhateera ta'eeti anatu jalqaba gabbaraan ture jedhe osoo kanaafuu osoon si gaafachaa jira osoo qabatee hin gabbartaani turtee naa kenname bakka kana jedhu san bakka quraana akkas jedhu san naa himime rakkoon qabu siin himaati natti himi naa himi kaa dura quraana akkas jedhu naa himi hin jedhe dura. Ayyee. Quraana akkas jedhu 43:81. Okay. Suuraa boqonnaa 43:81. 43 lakkoofsa 81. Daddafi. Daddafika. Halo. Wayye. Pauzii godheera shi deeqaa. Okay, pause godhadhu rakkoon qabu. So wanti ati jechaa jirtu akki jedhu quraanni lakkoofsi 81 ta'emi.
Gaafiin kiyya sii galeera waan isin jechaa jiru. Osoo Allaan ilma godhateera ta'eetii jedhi nan sagadaaf jedhi dubbadhuu jedhi. Osoo Allaan Rahmaanii fi ilmi jiraate silaa anatu jalqaba warra isa gabbaraniiti. Ilma hin of godhatu course. waan ta'eef osoo godhatee natu gabbara jedhiin ittiin waan inni godhachuu hin dandeenye. Ilma hin godhatu ilmatti hin haajoomu. Rakkinaan qabu biraazer ilma qabaa siin hin jenne na Hin dhaggeeffatu qabu. ilma qabaa siin hin jenne. Ilma qabaa siin hin jenne. Osoo Osoo inni je- qabatee osoo inni osoo jechi jedhu kuni bakka kanatti osoo jechi jedhu kuni hin qabu jechuudha si galee hin qabu. hin qabuudha naa gala garuu tuu qabateeti nan gabbaraan ture miti. Jedhiin jechaa jira. Waayeno itoo qabateeti maalan godhan ture osoo hin qabateeti maalin godhan ture jedhi. Natu dura gabbara jedhiini isa gabbaraa isa Which is osoo Allaan ilma qabateeti Allaan Muhammad hin gabbaraan ture jechuudha miti. hin godhatu hin qabu malee. Hin qabu malee of course hin qabu malee osoo qabatee hin gabbaraan ture jechuudha. So kanaafiyyuu ilma Allaa ta'u waaqayyummaa of keessaatii qaba. Kanaafiyyuu Yesuus Kiristoos ilma waaqayyoo gatii ta'eef maalidha jechuudha? Akka macaafa qulqulluu. Yesuus Kiristoos ilma waaqayyoo gatii ta'eef. Mee baasi bakka kamii akkas jedha amma quraana irra dubbiste irra ilma waaqayyoo kan jedhu. Quraana irraa miti akka macaafa qulqulluuttan siin jechaa jira. Macaafatti deebii ka obboleessoo maa sa'aatii of jalaa gubda akkasiin jetture macaafatti deebiiti macaafa irraa haasa. Na dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu biraaza. Quraanni sababii inni akkas jedhee fi waaqayyummaa irraa dhalachuun waaqayyoon nama godha gatii ta'eefidha. Ilmummaa irraa guyyaa biraa haasofna anaafati waaqayyummaa Yesuus mata duree balleessitee maa sa'aatii kee gubda amma daqiiqaa 15 ofitti of jala. Ilmummaan Yesuus Kiristoos. Yesuus ilma waaqayyooti kan jedhu ilmummaan waaqayyummaa Yesuus ilmummaan waaqayyoo. Thank you brother. Bakka thank you. So anyways taayitilii Allaa yookiis maqaa Allaa namni itti fayyadamuu ni danda'a. Fakkeenyaaf Alhaq jedhee of naannoo waamuu danda'a. Maal jedhee? Alhaq jedhee of waamuu danda'a. Rabbiituuf moggaasuu danda'a jechuu keeti? Of course fakkeenyaaf Alhaq jedhee. Mata duree koo miti kun. Sababiin isaa Alhaq jedhee kan of waamuu danda'u waaqayyo gatii ta'eefidha. Yesuus Kiristoos Alhaqidha gaafa jedhu maal jedhee of waamaa jiraadha. Karaa adda biraa. Amala attribution isaa kan inni haasawaa jiru waan amma ka gootu waan sana yeroo biraa irraa haasofnaati. Bakka daqiiqaa koo baay'ee na jalaa gubaarte biroota boqonnaa tokko lakkoofsa 8 dhaqiitti dubbisini. Akkas jedha. Biroota boqonnaa tokko lakkoofsa 8 dhaqiitti dubbisi. Akka sa'aatiin keessa jalaan gubanne osoo dubbisaa deemte bareedaadha. Baasee bakka adiis. Lakkoofsa tokko? Lakkoofsa 8 boqonnaa tokko lakkoofsa 8. Waa'ee ilmaa garuu jedha teessoon kee yaa Waaqayyo baraa hamma baraatti uleen mootummaa kees ulee qajeelummaati jedha. So eenyutu yaa Waaqayyo ittiin jedha ilmaan garuu waa'ee ilmaa garuu maal jedhe? Waa'ee ilmaa garuu maal jedhe? Hin beeku. Maal jedhe? Waa'ee ilmaa garuu maal jedhe? Waa'ee ilmaa garuu maal jedhedha macaafni qulqulluun? Garuu teessoon kee yaa Waaqayyo baraa hamma baraatti uleen mootummaa kee ulee qajeelummaati jedha. So macaafni qulqulluun maal ittiin jechaa jira jechuudha? Eenyuun? Ilmaan. Eenyutu eenyuun jechaa jira? Abbaanii waa'ee ilmaa garuu maal jedhedha? Yaa Waaqayyo jedhee nan jenne? Abbaatu jechaa jira bakka kanatti. Of course Okay. So eessatti akkana jedhame silaa bakka kanatti. It's okay. Dubbiin kun waraabamee dhufe waraabamee hin dhufne Bilaal. Rakkoon qabu biraazer waa'ee ergamootaa dubbatee keetu sila dubbisee naaf gaafata bakka kana naaf gaafate hudheetiin si keessaa baasa bakka kana bakka inni akkana jedhe naaf iddaa. Saayitii koodha. Ekkoo si kennee barana. Waa'ee ilmaa garuu maalidha daqiiqaa dheeraan na jalaa. Abbaa ta'uu isaa hin argine teessoon kee yaa It's okay abbaa fedhe haa ta'u waa'ee ilmaa maal jedhe? Abbaa fedhe haa ta'u yoo naan jette it's okay waa'ee ilmaa teessoon kee yaa Waaqayyo jedhee jira. So ilmi maalidha daa jira? Macaafni qulqulluu ilmi maalidha jechaa jira? Macaafni qulqulluun ilmi maalidha jechaa jira? Waa'ee ilmaa garuu yaa Waaqayyo jedheera jechuudha miti? Macaafni bakka amma dubbisaa jirtu akkanuma jedha dhugaa. Thank you so much. Bakka macaafni qulqulluun Yesuus Kiristoos ani Waaqayyo akka inni ta'e mul'isaa jechuudha karaa adda biraa. Eshi Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 33 dhaqee dubbisee takkaase. 33. Yohaannis yaa. 33. Bareeda dhaqee bakka sana. 33 Yihuudoonni immoo ati Waaqayyoon waan arrabsiteef malee hojii gaarii waan hojjettee fi dhagaadhaan kan si dhoofnu miti jedhan. Ati nama taatee
utuma jirtu waaqayyoon of goote oo jedhanii dubbisanii. Thank you so much. Maal of goote? Waaqayyoon of goote jedhanii. Thank you so much. Yesus Kiristoos ani maali gatii jedheefidha kan isaan ajjeesuuf turani? Inni hin jenneen akkana. Maal gatii of gooteef jedhe? Brother. Inni hin jenneen bakki inni itti waaqayyo isaanii hin jedhe fidi. Rakkinaan qabu. Macaafni qulqulluun maal jechaa jira? Iddoo sana biratti ati gatii maal of gooteefidha jechaa jira? Waaqayyo of gooteef jedhanii ni jarri isa himachaa jiranii. Thank you so much. So kanaaf iyyuu kan isaan dubbachaa jiranii ati gatii maal of gooteefidha ittiin jedhanii? Waaqayyo waan of gooteef jedhanii. Thank you so much. Bakka Yesus Kiristoos gatii waaqayyo of godhee isaanitti of mul'isee fi ofiin jedhee fi namoonni sun ajjeesuu barbaadanii jechuudha. Daqiiqaa isa gubate almost fixeera gatiin ta'eef thank you so much. I think reflection isa dhumaa kenna. Okay, garasitti Ibrootarraa asumarraa eegalla. Gaaffii deebii keenya xumurreera nama kiyya. Ani itti eegalure? Lama gaaffii deebii keenya xumurreera fakkaatu. Siif gaa? No, አይደለም seera wal ga'ee gatii ta'ee fi gaaffii deebii keenya xumurreera deebisuu hin dandeenyu jechuudha. So maglachaa keessa dhumaa kenniti reflection jechuudha. Wanta isaa turre irratti reflection kenniti. Conclusion jechuu keeti? No. Wanta conclusion kennaayee bareedaayee. Bakka kanatti Wangeelaa Yohaannis boqonnaa 10 irratti kan dubbatu asumarraan eegala kan namni irraa hin fanneef hin jedha. Safuu dabboo ati silaawuu waa'ee waaqummaa Yesuus akkanumatti namatti mudhateen taa'ee akki jedhu bakka kanatti Yihudootatu isa komachuutti jiranii nama kana jechuudha. Bakka tokkotti Yesuus Kiristoos ani waaqayyoof hin jenneeni bartoota isaatiin eenyu jettaniiti na yaamtu jennaani bartoota isaa keessaa ati masiihicha inni waaqayyooti jedhanii malee ati waaqayyo hin jenneen. Ati dhuguma jedheeni dhugaa ba'eef jechuudha namicha sanaaf. Eenyuuf Phexrosiif jechuudha. Namicha maqaan isaa dhagaa ture Phexrositti jijjiireef jechuudha. Namicha maali Simoon ture maqaa isaa antinitti jijjiireef. Maal jechuun barbaade bakka kanatti Yesuus immoo isa ana abbaan qulqulleessee jedha. Isa ana abbaan qulqulleessee gara biyya lafaatti erginaan ani ilma waaqayyooti jedhee inni maal jedhee ani ilma waaqayyooti hin jedhe malee waaqayyoof hin jenne bakka kanatti. So kiliir akkasiniif ta'uu fi ilma waaqayyooti hin jennaan isuma sana isa komatan jirri. Ilma waaqayyooti hin jedhe malee bakka kanatti waaqayyoof hin jedhee jennaani waan kana deebisaaf jiru jedheetu ukkaamsee bira kute. So bakka kanatti maal jedhee lakkoofsa 34 irratti Yesuus immoo ani isin waaqayyoota isiniin jedheera kan jedhu seera keessan keessatti caafamee jira miti. Waaqayyo warra dubbisaa itti kennameen waaqayyoota jedhee waan macaafni jedhus hin diigamu jedha. Eenyu warra waaqayyo warra itti kenne maal warra dubbisaa itti kenne waaqayyoota jedheenii jira macaafa keessan keessatti jedheen. Amma garasitti deebi'een ishii garasii sana sun conclusion ishii sana sun siin agarsiisini nama biraatti agarsiisin hin deebi'u jechuudha. Tokko lakkoofsa 8 irra kan jiru suni waa'ee ilmaa garuu jedheeti mallattoo waraabbiiti. Mallattoo waraabbii afaan Oromoo keessatti afaan kam keessatti tuqaaleen kuni sirna bakka biraatii waraabamee dhufu dubbiin kun bakka biraatii waraabamee dhufu dubbataa jechuudha. Kan akkas jedhee bakka biraatti waan ta'e dubbatee jira maal jedhee hamma bara baraatti ulee mootummaa kee ulee qajeelummaati jedhee itti dubbate eenyu waaqayyo jedhee bakka kanatti qabatee jechuudha. Bakka kanatti waaqayyo jedhee kan qabate kun eessaa dhufee jennee yoo ilaalle bakka takkatti illee eessaa akka waraabame agarsiisu. Yoo bakka inni waraabamee dhufe natti agarsiiftan ani har'a sinirraa fudhadha. Waaqayyo abbaatu ittiin jechaa jira naan jedhe bakka kanatti bakka itti waaqayyo abbaan ittiin jechaa illee jiru jechuudha. So maal jechuu barbaadeeni macaafa qulqulluu keessatti Yesuus Kiristoos ergamaa akka inni ta'e Ibroota boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti ergamaa fi luba hangafa lubaa akka inni ta'e isa nuti amantii keenyaan beeksifnu jedhan. Warri isa wajjin turanii ergamaa jedhaniiti isa beeksisan. Namni biraa immoo dhufee to'ate waaqayyo jedhee itti lattafaa jira. Kanaaf waaqayyummaan Yesuus macaafa qulqulluu keessatti bakka takkatti illee hin barreeffamne. Hanga ammaallee natti hin agarsiifne. Wallaahi amman itti agarsiisaa ture. Hojjetaa waaqayyo ta'uu isaa illee sitti agarsiisa yeroo itti narraa gaggabaabsite. Kanaaf ergamaadha, hojjetaadha, barsiisaadha. Waaqayyo inni tokkichi immoo waaqayyo isa Yaahwee jennuun sana maqaan Yesuus Yaahweedha jette sana har'uma naga'e kiristaana akkana jedhee amanu even nama akkas jedhee amanu maqaan Yesuus Yaahwee jedhee namni amanu Yaahween waaqayyo abbaadha malee ilma jedhee namni amanu hin jiru. Kanaaf konkuluuzinii kana caalan qabu yeroo biraa walitti deebina mata duree jette. Okay. Tumurteetta? Ayyeesh.
Simply agoonu, to be honest. Okay, kan inni jedhe lakkoofsa 8 irratti ammanni wanta inni sobe keessaatii tokko, wanta obboleessi keenya sobe keessaa tokko maalidha? Waa'ee ilmaa garuu teessoon kee yaa Waaqayyo bara hamma bara baraatti ulee mootummaa kees qajeelummaatti which is teessoon kee yaa Waaqayyo waraabbii keessa jira. Waa'ee ilmaa garuu eenyutu akkas jedhe namni waan ta'ee eenyutu akkas jechaa jira Waaqayyoodhaadha kan jechaa jiru. Isa biratti arganna boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaasnee naa dubbisnu hunda isaan dubbannaa jechuudha. Waa'ee ergamootaa dubbatee waa'ee uumama hundumaa dubbatee waa'ee Yesuus Kiristoosiin dubbachaatu jiru maal jedhee waa'ee ilmaa garuu teessoon kee yaa Waaqayyo teessoon kee maaloo yaa Waaqayyo kan kana jechaa jiru abbaanii jechuudha. Ilmaani yaa Waaqayyo jedhee waameera. Abbaa Okay, wajjin brother, irratti saatii koodha, please. yaa achina deemis jedhee kana amma sanaanis achina deemis ta'a waan kana xumurree irraa bakka Xumurtii amma ta'e brother, please. Xumurree gatii ta'ee fi waliin xumuraa irra. Xumurtii ta'e. Dhibbaatu kan jiru ragaa takka illee hin qabdu yoo ta'e. Hara na jeeqaa jirtaa, please. Please. Okay. It's waliin jeeqnu ta'e gaarii. Abbaan Anyways, mana dura qabaddu sanniisiti Bilaal. hara please koi nan fixa. Asee. So, waa'ee ilmaa garuu yaa Waaqayyo jedhee akka inni dubbate dubbiseera. Of course, yenu macaafichi yaa Waaqayyo jedhee dubbateera waa'ee ilmaa ofiima keeyyuu jetteetta. Mallattoo waraabbiitti agarsiisi kaatti agarsiisi mallattoo Ishi, waraabbii. anyways. Maal taate nama kiyya dibeetiidhaan kirkirri shan Dibeetiin maal namummaa finnee jira dibeetiin dhumeera erga silaamaan si nan dhaggeeffachaa. fixa kaa haaseen fixa. Ta'a barsanii fi sirkatti qabaa jiran. Bakka kanatti Waaqayyo abbaa dubbata kan jiru. Nan fixa haaseen. Mallattoo waraabbii kunillee eessa akka waraabamee dhufe ragaan hin jiru. Yoo akkasitti sirraan fudhadha bakka itti Waaqayyo abbaan akkas jedhee waraabamee dhufe kana naa himime. Please, brother. Namni dhagaa jira, please. Naa obsi takkaa ishee. Injeekin. It's okay. Eshi. So waa'ee ilmaa garuu yaa Waaqayyo jedhee akka inni dubbate mallattoo waraabbii keessa kaa'e. Waa'ee ilmaa garuu jedhee mallattoo waraabbii keessa kaa'e yaa Waaqayyo teessoon kee jedhee dubbateera. Ilmaanii yaa Waaqayyo jedhee waamee dubbateera kan macaafni qulqulluun. Anyways, itti hafuufnu kan inni kan biraa kaade keessaati jechuudha. Lammaaf Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 33 irratti isa jiru jechuudha. Ilma Waaqayyoo jettee uffamtee jedhe kan inni dubbate jechuudha. Sila dubbisnee turre hunduma isaa yaa kiristaanonni si yaadachiisuuf jedhe. Yihuudoonni immoo ati Waaqayyoon waan arrabsiteef malee hojii gaarii waan hojjetteef dhagaadhaan kan si dhoofnu miti. Ati nama taatee otuma jirtu Waaqayyoon of goota'u. Eenyuudhaan jechaa jiru? Iyyasuus Kiristoosiin nama taateetu jirtu akka islaamonni irra jechaa jiran jechuudha. Amala Yihuudootaa islaamota keessa kan jiru. Maalittiin jedhaniini? Inde nama taateetu jirtu ati akkamittiin Waaqayyo ofiin jettaa? Bakka itti fufna haasofna asuma rakkoon qabu. Ara please. Dubbisan galfasuu dumi jaatti dubbisa akka namni hubatu. Please. Ara please. Namni si dhaggeeffachaa jira karaa keedhaanis karaa kooti. Itu jechuun dibeetii keessatti nama jeequu jechuun waan hin jirredha. Dibeetii finnee jirra bara abbaa finnee jettee mere dhaabinaa. Hin xumuramne braazer. Hin xumuramne maal taateeti? Abbaa konkuluuzinii kennaan jirtu barate waan nama dubbadhee sirraa an deebisee atillee dhuftee amma sirra deebite yookaan ragaa dhiyeessiteeti waan ammas hin jedhe san Waaqayyo abbaa dubbataa jira kan jedhu ragaa fiduu. Yookaan immoo bakka inni waraabamee dhufe sanallee dhaqxee ragaa fidu yoo Waaqayyo abbaallee jechuu baatte ragaa kootu godhamee fidame sana eessaa kootu godhamee dhufe kan jedhu sana ragaa dhiyeessii. Sanii achitti dibeetiin akkasiisa jira abbaa. Thank you so much. Dhageessaniitu hundi keessaniyyuu like even daqiiqaa kenne haasa'an jiru. Suuraan fudhaa kunuunsa dhaggeeffachaa jiraan wayii simaa jira. Sa'aatii konkuluuzinii kootti daqiiqaa kenne irraati haasa'an jiru. Na dhaggeeffachaa jiru. Baay'ee galatoomi. Anyways, it's okay. Eshi qaxxaa'ii immoo waa'ee eenyummaa Muhammadidha kan walii gallee haasa'uuf jechuudha. Eenyummaa yeroo jedhu ergamummaa Nabi Muhammad irraa shakkii qabdaa? Totaalii maalummaa eenyu. Maalummaa yeroo jedhamu maalummaa irraan haasa'amu nama waan ta'eef. Muhammad nama akkamii? Muhammad nama gaariidha moo nama sirriidha moo nama sirrii miti? Neecharii Muhammad irraati haasa'uuf. Muhammadii neecharii isaa irraa haasofneenaa uumama isaa irraa haasofneenaa ni ko'e sookee namni hin farada namni akkasii ergamaa ta'uu danda'a isa jedhu. Isa taanaan akka gootu
Anuun tanii siin kennaa kitaaba dubbifattu jechuudha. Eenyummaan isaa nama akkamii akka inni ture gaarummaa isaa Eeshi rakkina hin qabu. nama akkamii akka inni ture siin kennaa dubbisii waa'ee ergamummaa isaarraa yoo haasofne garuu ni haasofna wajjin. Rakkina hin qabu. Ergamummaa isaa irratti qabaatte jechuudha. Brother, rakkina hin qabu. Maalummaa masaarraa haasofnaa. Nama gaariidha moo nama gaarii miti? Maalummaa. Okay, nama maalummaa namummaa keerraa yoo naasawe amma itti naasoftaa maalummaa keerraa naasawa waan siin jedhe. Rakkina hin qabu nanaa isaa it's okay ragaa qabdate immoo. Maal jechuudha yoo? Muhammadii sunnaa isaa kan duukaa buutanii islaamonni kan duukaa taatanii nama akkamii ture? Nama gaarii ture moo nama gadhee ture? Muhammad gaariidha tanii amantu miti isin? Fayyada anyways amma si fayyadaasi waan kanarraa haasa'u rabbii jahi. Of course eenyu na fayyada kiristaanota islaamota Ayya koottashi. Ergamummaa isaarraa naasoftu ergamummaa isaa ni amantaa jechuudha akkas taanaan. Brother rakkoon qabu isaa ergamummaa isaa namni akkasii. Waliin haasa'u keessaa naasofna ayyee bakka addina ga'aan turi galatoomni. Guyyaa yoom qabanna. Keessaan qaban nama kana wayya asirra dhufnee qabanne. Ayyee ishi bakka peace. Thank you so much. Masagginaalloo. Yeroo gaarii qabaadhu. Thank you. Okay. Okay. Akkamitti baafama namni baasuun beekoo? Okay. Antillee akkuma hootiisa. ዩቱብ ገሬ ሻሃዳ ሰብስክራይብ gochuun dagatina